Obboleessi keenya waan jeesni irra deebi'aa. Intala takka gartee wal dubbifannee jee, wal jana janan wal dubbifnee, footoo naa ergi jeeni, anis tiyya ergeefi, isiillee naa ergite. Tasii gizee laalu xiqqoo adiidhaa bareedduudhaa jee intalti. Amma duuba waliigallee jee, waliigallee duuba obboleessi ilma adeera si as jira. Achi gaddawwalee biyyatti abbaas hayyamsiisee, bikka bu'aa ta'ee abbaan bikka isa buufatee nikaa nuu godhe. Nikaa gizee naa godhu galgala fidan. Nikaan godhamee gizee galgala fidan, intalti an suuraa irratti arkeef isiin isii miti, takkaa miti. Isii miti. Hay obboli, waa sii mikaata suuraa sanii miti jennaani jennaan, lakki anumaa a'aa sii miti. Duba innillee waan jee, akka suuraan xiqqoo gartee ficaa faranjii san itti godhanii addeessaniiti. Gizee dhuftu gurraatti. Ammallee suuruma sanillee miti jechuu jiranni. Idan duuba akbar ghashii ajaa'ibaa waan kana yeroo hedduu irraa dubbadhee ture. Amma dubbii obboleessa keenya achi lafa keenyee, mee shari'aan waan jettu isin haa himu. Shari'aan Islaamaa waan jettu. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee, tunkahul mar'atu li arba'a jee. Dubartii tana waa afurii fuudhanii jee. Wali jamaalihaa, bareedinaaf, wali maalihaa, qabeenya yoo qabaatte, wali hasabihaa, warri isaanii warra nagayaa ta'e, wali diinihaa, diin yoo qabaattee fuudhan. Fadfar bidaati diin taribati yadaaka jedhe. Ta diin qabdu filadhuu jedhe. Amma gaa dubartii bareedinaaf ni fuudhan. Xiqqoo akkaawontii maallaqa wayyaa yoo qabaatteef jala fiiganii kophee irra fixanii fuudhan. Yoo warri isaanii warra nagayaa ta'e ni fuudhan. Diin yoo qabaatte ni fuudhan. Bareedina qabaatte, yoo diin qabaatte, maashaallah. Haya, tun akkana. Gurbaan ansaaraa tokko Rasuula dhufeeti, yaa Rasuulallah, fuudhuufin deemaa laalladhee jeen. Hayyee, fuudhuuf deemtaa? Ee. Laallattee jeen? Ee. Ansaarri ija xixiqqaatti, deem muciyyoo lamada deem laalladhu jeen, deem laali jeen qacoolotti. Deem laalii jeen qacoolotti. Deemiitii laali. Kana ansaartichi deemee laalee, laali jeen qacoollotti. Maaliif jennaani, daran waan gartee nikatti si kaasu bareedina isiirraa laaluu qabdaa jeen Rasuula Islaamii. Ikhwaani, dubartii takka fuudhuudhaaf niqaaba uffattee bani gizee ati jetteen, hay eegana fuuteen sii bana, wii eessa jirti wanni akkasii? Faate niqaaba bani jennaan banu dubbiin hin jirtu. Footoo ergi yoo siin jaan, footoo ficaati diddibdee laa hin ta'u kisan. Ada gashi warri yoo adda fagaattan footoo nagayaa akkuma hirribaa kaatee fatte ergi. Sii jabduu kunoo dalagi meekas akka hirribaa kaatetti footoo ka'ee ergi. Dubartiin ta gizee hirribaa kaatees fuuluma gizee dhiqatte iftu. Hanga tottolfannetti waan biraa fakkaatti. Sigalee waan addaa takka fakkaatti. Gizee waan san fiif diddibdee wayyooyti. Laa laa, gashiin akka hin dhufne. Gashii jechuun beektaami, wal dagu. Tottolfattee footoon tunillee nama deeyti. Footoon gizee gizee qacooloo nama kana baafti. Gizee gizee nama kana ni fokkifti. Takka kaatee dhaamsitee aboon taane tunis taan ni hayxi, ammaas ni kaati, taan ni hayxi, ni kaati. Idan waan gootan, yoo adda fagoo jiraattan, footoo odoo ficaa fi maarreef hin dibne, footoo dubraa odoo gaafa gartee dur ittiin ergine sirriitti itti ergi takka takka. Waan gootu, yoo isiin si bira jiraatte, dhaqi ilaali, abbaa niqaabaa sirraa baasi, dhaqi ilaali, qacoollotti itti deddeebi ilaali. Abdallah Jaabir ibn Abdullahi waan jiru, suuta ta intala fuudhuu deemnu je, suuta dhokanneeti laalla je. Isaanii gartee isii gartee rifeensa banaa teessee filattu faa suuta laallee, akkasitti gizee ta fuunu san laallee akkasi fuunaa je. Hay abba, ati amma dogongorri si bira jiraa jenna. Akkitti si bira jiru, akkitti si bira jiru, eega isiin achi jiraatte, yoo waliin Su'uudii jiraattan, footoo sitti ergitee mi'ee, mee ilma adeeraa kee biratti dhufee si laalaa dura maan jiiniin, maan jiiniin, maan jiiniin takka sani. Amma duuba gartee nikaa godhate, picture gizee laallu, picturri 2020 dha beek, edit ta godhamte. Best 2020 picture ajaa'ibaati, picture zamanaa si galee sani. Duuba gaa inni gizee ilaalu, isiin kunoo footoo fi isiin dachii samii, footoon adii, isiin gurraattii. Gurraattii ta'ullee numaatii miti. Ittiin bareenneensa akkamma inni jirutti gurraattiin humaatii miti. Gurraachominii fi diiminni humaatii miti. Gurraattiilleen diimina magaalaa bitatti. Diiminni magaalaa jiraa siin jaan amma beek. Diimtuu minaame waan kana dhiisi. Kana dhiisi. Ittiin bareenne isa. Ittiin bareenne. Duuba waan jeen aboo ani ta'aan an si laale saniimi. Tanii an footoo laaleemi. Siinii haa galgala dhufte galgalumaa yaa oba bullee jee. Wajji rafuutti hidhaamuu dhiisi, yaa itti bullee akkanuma wal bulchinee. Duuba gaa ganama gizeen deemu ani siin hiika jennaan, lakkii nan hiikini, keezii akkaataatti na hiiktu suuta bira na bira bubbuli akka jechuu bara xiqqoo aruuzaa seenneeti wooma takka narra laallattee akkasin na hiiktaa, amma nan hiikiniin, ani immoo kunoo hiikee sheeka maaltu narra jiraadha. Shari'atti himna, amma kana shari'aa islaamaatti himna. Shari'aan islaamaa duraanuu laaladhu sin jenne sin jette, yoo siin ta'in wajji jiraachuun hin ta'u. Yoo intalti siin ta'in abbaa kiyya hiikteetuma maasalaamaa nageetti jettaan tolchitee jirta. Tolchitee jirta. Leannahu namni gartee jaalala malee hin taatu. Intala tana yoo jaalala isiin qabaatiin hin taatu. Isiilleen akkasumatti silaaltee atilleen 2020 picture zamanaatiin yoo gartee edit gootee akka malee isii gootu taate, abbaa muummat footoon tee ta biraa, ati ka biraa, ani sin fedhu jettee mirgasiiti. Ogguma san nikaa hiiktee nagayaan deemti isiilleen. Amma warra telefoonaatiif ban. Yaa gashii keessa seenee jechuudha mi sheekho. Gashii keessa seen. Gashaan affalee saminaa keessa. Gashii keessa seen.